Mooticha biyya Jaappaan tokkotu jira. Waggaa 50 ol lole, guyyaa takka mo'atamee hin beeku. Wataaddarri isaa xiqqaa ta'ee baay'ee ta'e ima mo'ateetumaan gala. Osoo gara lolaa hin deemin dura wataaddara isaa hunda walitti qabee, jajjabeessee, gorsee, san booda saantimii tana laalla. Yoo barreeffamni dhufe ni mo'atamna, yoo leenci dhufe ammoo ni mo'annaa jedha. San booda saantimii tana ol darbee harka irratti qaba. Leencatu baha. Yeroo hundaa takkaa mo'atamanii hin beekan. Leenci kun wayita bahu wataaddarri isaa hamilee godhatee gara lolaa seenee injifannoodhaan deebi'a. Almuhim, namtichi kun umrii dheeraa booda firaasha irra deebi'ee du'uudhaaf ta'e. Aangoo isaa kana ilma isaatiif dhaalchisuudhaaf. San booda ilmi isaa itti dhufee aangoo qabachuudha baay'ee mooraalii qaba. San booda akkana, "Saantimii sannaa kenne abbi," jedhe. Hoo jedhee itti kenne. Mucaa wayita saantimii fuudhee ilaalu gama tokkoon leencatu jira, gama kaaniin illee leencatu jira. Mucaan hirrifate. "Abbii, waggaa guutuu, waggaa umrii kee guutuu wataaddara sobaa turte," jedhee. "Ilma kiyya, akkasii miti," jedheen. "Namni wayita lola seenu," jedheen, "namni wayita lola seenu waa lamaaf seena," jedheen. "Tokkoffaa mo'achuudhaaf, lammaffaa mo'achuudhaaf. Namni lola mo'atamuuf seenu tokko hin jiru," jedheen. "Kanaafani gama tokkoon illee leenca, gama kaaniin illee leenca. Yaani ani wayita lola seenu mo'achuudhaaf yookaan mo'achuudhaaf seena malee mo'atamuuf takkaa seenee hin beeku. Kun iccitiidha. Sababa sanii wataaddarri kee hamilee godhatee wayita lola seenu hundaa mo'annee gallaa," jedheen jedhama. Tayyib, asirraa maal baranna? Waan tokko wayita itti seentu, waan tokko wayita itti seentu carraadhaan waan kana mo'adha jettee itti seenuu hin qabdu. Yaani carraadhaan wanni ati mo'attu tokko hin jiru. Ifaajee keetii fi kutannoo keetiin, rabbitti abdii godhuu keetiin, rabbitti abdii godhuu keetiin waan san mo'attee galta. Hayyicha wahiitu akkana jedha: "Wanni ati sodaattu ta'uun isaa hin oolu." Waan san qofa yoo ka yaaddu ta'e, yeroo dheeraaf waan san qofa yoo ka yaaddu ta'e, wanni ati sodaattu sun ta'uun isaa hin oolu. Kanaafuu sin jedha, yaaduun kee erga hin oolle maaliif waan sodaattu san dhiistee faallaa waan sanii gaarii maaliif hin yaadne? Laanni waan tokko yeroo baay'istee waanuma san yaaddu jedha, wanni sun hin ta'a jedhan warroonni waa'ee sammuu ilma namaa irraa dubbatan jechuudha. Kanaafuu gaarii haa yaadnu. Wayita lola tokko seennu immoo mo'achuudha yookaan mo'achuudhaaf seenuu qabna malee mo'achuu fi laa yimkinnuu taati, yimkinnuu hin taatu jechuun qabdu. Hin taati jettee seenta, ta'uu baattullee rabbuma sii katabe, laakiin hin taatiin hin taati yoo kutannoo qabaatte. Tanuma isiniin jechuu fi nagaatti.